Mootummaa teenya tolubjaa kan tattaa'inaati jee namu shughulii irra jiraan si gaafatu. Amma gaa Harargee tolubjaa jechuun ni gaddaa jechuudha. Keessummaan Arsiitu tuluqii isaa hafee dure. Maal jeesa yaanii ta'uu ofirra haasawuu seena. Ammas abbaan manaa fiigaa dhufe, hay tattaa'u jirtani yaa immoo haa tolubjaa haa tattaa'ina mee haa tolubjaa ani gaa dalagattiin jira. Kutee ammas. Amma ganda keessummaa saree fuus tuluqni jee ammas ni jee maali gootu liqiitu. Warri gaafachuu seena. Isaanumaa dubbii tuluqii tan hiikaa itti dhabe sadaffaa waan dhufiin ammas fiigaa dhufe. Hay saboo godhan namni isin kaddamu jiru waanis dalagaa jira. Xulubjaa waa maal ta'e waluun ni dhiyaate haa xulubjaa waa hin tattaa'inaati. Sabaa maal kute ammas. Amma dubbiin gaa sadaffaa deebitee miidhamni keessummaa kun aboo tuluqii tana haa barbaada.